Wabarakaatu. Kabajamtoota jaalatamtoota YouTube chaanaala Arafeetuuf jirra jirtu isiniin jenna. Ijoollee Oromoo, baga gammaddan hundi keessanuu isiniin jenna. Baga walumaanuu gammanne. Fatiyaan arra mana isitti Iddoo ati jirtu dhufa baraaree, nin dhufa baraaree, ati nutti kottu. Maasha Allah, tabaarakallah. Haati gaaboo, haati ilmaanii galtee jirti. Baharilleen hedduu takka gammaduun oolu nutti fakkaata. Gammachuu isaa gizee inni ibsatu walumaanuu ilaalla. Achi booda immoo waan Fatiyaan jettu walumaanuu haa daawwannuun isiniin jaa. Mana isitti galtee gammachuu isiin keessa jirtu jechuudha jechuu barbaadeeti. Asumaan waan Fatiyaan jettu waliin haa dhaggeeffannu. Hedduu takka gammaddee akka ijoollee isii taphachiisutti jirti jechuudha. Kanaaf walumaan ilaallaa. Nu gartanitti gammachuun isinii dhufnee jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, gammachuun tiyya gammachuu teessanii. Mee Sidra, salaamtaa gaafadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabii, atis. Assalamu alaikum warahmatullahi. Aywa. Kunooti gaa salaamtaa gaafatanii turanii ijoolleen tiyya akkasii, hordoftaa fi kabajamtoota kiyya. Kunoo har'aan tana alhamdulillah rabbil aalamiin ijoolleen tiyya jidduun argama. Ijoollee tiyya yeroo itti dhufe garuu viidiyoo turree isin marre, maaliif waa takka takka gooneeti akkasitti yaada isaanis baheetin isin dhufne. Gammachuun teenya gammachuu teessanii. Kunoo akkuma jettanitti mana kiyya ilmaan kiyya keessa deebi'eetiin jira. Alhamdulillah. Amma egaa akkasuma jechuudha, hordoftoota kabajamtoota jaalatamtoota keenya. Dhugaa dubbachuuf haati ilmaanii takka ilmaanuma isiitiin tolti. Hedduu takka namatti tolti jechuudha. Akkatti isiin gammaddee asumaan jechuudha. Nutilleen Fatiyaan nurraa baddee jirti, ijoollee isiillee dhiistee baddee jennee yaaddaa turre. Hedduu takka gammannee jechuu. Baga gammaddan isiniin jecha achumaan jechuudha. Wallaahi hedduu takka namatti tolti. Akka isiin itti ijoollee taphachiiftullee agartanii turtanii. Haati ilmaanii ilmaanirra hin jirtu taanaan hedduu takka waan namatti dhagahamu ta'a. Namni kun jechuudha haadhumaan tola daa'imni kun jechuu barbaadeeti. Daa'imni kun haadhumaa ni tolaa jechuu. Haati ilmaanii gaafa irratti deebite akka lukkuun gartee killeerra yookaan buphaarra teessuu sanii jechuudha. Hedduu takka namatti tolanii akkatti ijoollee isii walitti qabdee taphachiisutti jirti. Asumaan hamma dhuma viidiyoo kanatti ilaaluudhaan asumaan gara Fatiyaatti isin dabarsinaa, ilaalaa Jidduun gammadaa argama. isiniin jaa jechuudha. Ijoollee tiyya yeroo itti dhufe garuu viidiyoo turree isin marre, maaliif waa takka takka gooneeti akkasitti yaada isaanis baheetin isin dhufne. Gammachuun teenya gammachuu teessanii. Kunoo akkuma jettanitti mana kiyya ilmaan kiyya keessa deebi'eetiin jira. Nutillee Alhamdulillah rabbil aalamiin. Kabajamtoota keenya, gaa'e hedduu takka yaaddoynee turre, eeysatti baddee, eeysa akka jirtu. Baariin illee viidiyoo tanaan duraa keessatti barbaadii eeysa akka isiin jirtu haadha ilmaaniitii jenneeni lolaanii turre, gara koomantiitii fi gara hundaanillee barreessaa turre jechuudha. Amma alhamdulillah isiin illee galtee maatii isii keessatti, ijoollee isii keessatti galtee gammaddee koflee taphachaa, kofaltee taphachaa jirti. Hedduu takka namatti tolti jechuudha. Ijoolleen haati ilmaanii ilmaan warraan tolti jechuu barbaanneeti. Ilmaan ijoolleen akkanatti gammaddee taphachuu jirti jechuu, koflanii taphatanii hedduu takka namatti tolanii. Nutilleen akkasuma haadha teenyallee nu yaadachiiftee jirti jechuudha. Fatiyaan gaafa ijoolleen akka yatiimaatti tetteessee kanaan dura, amma garuu alhamdulillah, galata rabbiitii, Fatiyaalleen itti deebite, ijoollee isii akkatti taphachiisu jirti. Rabbiif galanni haa ga'u. Amma itti aansuudhaan Baharilleen hedduu takka gammadee natti fakkaata. Garuu ol beellee viidiyoonillee nuu marre ganaadha, qophiidhaan isa eegu jirra. Hamma viidiyoo Baharii fi nama hedduutu jira gaa. Akkasumallee isiniif hinnee dhufnutti nagaan nuu turaa isinin jaaladhaa. Hordoftoota kabajamtoota jaalatamtoota keenya, asumaanuu hamma dhuma viidiyoo keenyatti subscribe, like godhuudhaan nu jajjabeessaa, share godhuun nu bira dhaabbadhaa isinin jenna. Gara koomantiitiin nuti isin jalaa owwaannaa. Manni keenya mana keessanii, hoflaatii taphadhaa, bashannanaa.